dadhabaake. Ana dadhabaake. Nagartaare. Yoo ana ta'e ana dadhabaake. Yoo addunyaa ta'e immoo abdii koo addunyaa ulfaataa kana keessatti. Nan dhiista. Abdiin koo ishee dhumaati. Nan fide. Kan gaariif du'aadhaaf jettu qabannee ammeenyaa. Si maganii jireenya. Kubeebnee ciisu deebus dhiigamsiisu fa'a. Turte jedhee sindiisu si eeguun kotti fufa. Qallataa maddiin qoorofama garaa isaa fedhe. Abdata abdii jooruuf maraatu maaltu jedhe. Ani maraatu miti. Ani imaltuudha jara koo imaltuu karaa hiituu sakaayyoon qalbii fuutee dheebotaadha kajeelaa. Hidhadhii garaan walkan obsaan bariiteen suubii ka'ee qajeelaa. Qucummiidhaan kottaa'ee shattii meeqaa bilee biroon bareeteetti. Faadha korreefuu ka'ee karaarra bu'a malee qaraan koo qaariteetti. Amattuudha garaan koo himadhusa alagaadha waluma garaa jiraatuuf rakkina isaa maal dargaa? Ani imaltuudha jara koo imaltuudha rabaadhaa biyya isaatti kaa'atu akka qilleensa moggaa. Abbaa galaan sabbataa jajjabaatoo gulantaa fuulduratti itti aggaame. Arraba isaa lanfataa yaada isaatiin dubbataa faana isaaf dhaamsa dhaame. Faana koo ya bareedduu ishee silaalaayyootti qananiitee jiraattu. Jajjabaadhuu herreedduu ishee randa kaayyootti seexaadhaan jabbaattu. Gaarii kee borii laalii jabeeffadhu mudhii kee ishee adhabaaf laaftu. Abdiin qulqullinaanii amma dhufa michuun kee imaltuu taatee naftu. Obsaan dhugaaf cichuun kee kaayyoon kee siif kudhaama. Jajjabaadhu faana koo jajjabina siidhaama. Jedhee nuuf jajjabeessa. Maal gochuun danda'a? Jedhee nuuf jajjabeessa. Ati si yaaddii koo. Si eeguuf ishee dhamteen si furtuun qalbii koo. Hin dhuftasa jedhamtee naaf kottu ka abdii koo. Qabuun gaara qaaree alaalatti si eegu. Lafti dhiyee barii rafuu buusatiin beeku. Harraba koo na lanfadha jecha namaan damdamadha. Fakkaachuuf nama keekaa yoo na qoore maddiin koo. Gajjadoon dabarfadha booroo jedhee si argadha abdataan keessee kanaaf kottu ka abdii koo. Ati dhufuu baannaanii. Dhangala'eessa cabu killee maraatuun fuute. Abdiin jiraachuuf qabus dhadhaa ibidda guute. Abdiin koo isheen bareedduu fakkaattuu dimbilaala. Dhalachuu isheetu leegumiituu isheetti caala. Halalummaan sodaa doo maladhaa. Kajeellaa qajeelummaan nuufaa baarsaa maladhaa. Boqochiisaa qalbii koo darsaasaa golgaa gumaa. Natti siqii abdii koo naaf eeggannaan koo suma. Natti siqii. Dhufaatiin kee kaleessa yoo ta'u baate sirraa. Natti siqi malee hin fakkaatiin kanarraa. Gurra koo ishee dhageesse ceeboodhaan gaafachiista. Abdii koo cita keessa deemuudhaan baafachiista. Hin turta. Dubbadhu ka abdii koo. Hin kuttamoo hin furta rarraafamtu qalbii koo. Hin turtamoo hin dhufta dubbadhu ka abdii koo. Eeggataan gowwaa dhaare gowwaa soodaan marqu. Argataan sobaan jaaree abdataan maaf hin darbu. Abdii koo. Argataan bubbuufatu harcaatu kan koo nyaata. Abdataa culullatuuf callisuun kee furmaata. Abdii koo callistee. Egaa sittiyyoon koo gonkumaa ergataa ta'e asaasa. Anis murtoo koo dhuma keetan si gabaasa. Siin gabaasa. Qooda inni kun jooraa inni kun imalaatu. Ilaala jedhee ijaaf na laatu. Abjoota abalataa jedhamu korra fayyaa. Du'ee
fuula walakkaa dhugachuu kanaaf fayya. Sanaaf fayya. Isinis ija keessan baastanii morma gadi yaastanii akkam taataa jecha warri na ilaaltanii. Waa'ee koo kan waccanii uumtanii gurguruu qabdu. Mee maaltu isin dhibee maal godhe anaan jettu? Awwali duuchuu fedhii jireenyaa sanaa. Kun guutee yeroo jedhu sun immoo afaan bana. Ollaan kun dhiichisanii sirbanii ragada. Naan bultii na dhibbisa fayyaadhuuf sodaan gadada. Adittana tattama gaariin mana koo jibbaa. Irruun koo sagantaa rakkinni koo dhibbaa. Jibuma rakkoo lakkaa'ee ijoo rakkoo guyyaa guyyaa. Jireenyaan akka dhaayanaaf odoo wayyaa. Utuu biyyaan dheebodhu hadhaanaa mirgisu. Utuu guyyaan eeggadhu ganamaan tibisbisu. Lafan sanyii dhaabbadhe qoraattii naaf biqilche. Nama wabii waammadhee hidhamuu koo fiigilche. Abdii iji koo agartu tulluu miti hurriidha. Maal godhe anaan jettu filannoon koo sirriidha. Sirriidha. Ati hiika. Abdii koo. Abdii koo. Dhufaatii kee fakkii kiyyoo karaa dhaabbates akka waan daandii cufa. Yeroo xiqqoo na eegi yoo dhufuu baatte aniyyuu gara keen dhufu. Kana tokkittiitu gara keenya fida. Nagahee naannoo. Nagahee. Dadhabee. Abdii gosa kutameera. Nagahee. Yeroo xiqqoo eegi. Nagahee. Mubsatiin qarru koo qolloo argaa kee cufu didee qara ilaalta. Hin dhiphatin lubbuu koo yoo michuun keessii dhufe bara baraan jiraatta. Hin dhiphatin lubbuu koo yoo michuun keessii dhufe bara baraan jiraatta. Si amanu gurra koo lakkisi si amanu bira ija kooti natti argama fira koo mootichi surraa daluu mootii mootota mootii abachuu daqiiqa xiqqoo eega. Qalbii araadee suufee waa dhaga'uuf sardame ayaataan naaf eebbisa. Keessummicha guddicha biyya fagoodhaa dhufee nu gidduutti argamu waliin wal simbarsiisa. Lubbuu koo du'a duutee foon koo waalchaa faarsu rakkatee gara maqaa dhufee kaasuudha guutee abaqii bubbee yeessuudha godhe ulfaataa dhagaa. Ormi filattuu dhaachaa firumtuu alagoomna qabbaltii kun du'attee giraatti firoomee bitaan duruu bitaacha birgumtiyyuu mutoomnaan amma dhibsuu ijaatti jiraachuun koo dhugoome. Anaa qooda foon kooti lubbuu kan koo gidirsuuf qarqara dhiyoo biratti ofii koo galee kufe du'a koo irratti mootii xoofaa dhaabii dhumtu Kiristoos dhufe. Wallaalee gaba fedhee gaariitti dhaamsa dhaamnaan akka boroo fagaara kan naa dhufe sardamaa ani abdii koo jedhee mararfadhee sababa mootichi qajeelummaa Maanu'eel fedhama. Addaam jalqaba kufee Addaam jalqaba kufnaan qooda lubbuu keef dhimmaa cubbuu keessa caafame sanaaf duratti sodaatta. Yesuus Kiristoos dhufeera misiraachoon sitti himaa gorgichi darsaafannaan bara baraan jiraatta.
Gati qabaa joora keessi walitti fudhatuun ofiin ta'uuf qajeelaa bara dheeraa dadhabdee qooda hamaa qooda kee ofitti kan fudhatu Yesuus si dhalateera. Ammoo baga gammadde. Sodaan du'aatiif yaaddoo yaadni kun na guddaa yaadda innarraan kaasne firdiif kan caafamedha. Anaafati yaadoo nama gatiin gurguddaan addunyaan nurraan baasne tola nuuf baafamedha. Ifaajjee mataa kootiin qajeelaa ta'uuf yaade ofii koof jooreen itti cubbuu warroome abbaa koo abbaa mootii dhiisee bakkeetti badeen garaa koo gaarii soora lubbuu kootti barroome. Ariifadhee si hadhee hunda maqaa koo waamu keessatti hirmaachisa guyyaatti darbee garagalee milladhee qalbeeffadhee yoo laalu dukkana sodaachisaa walakkaatti na fargeef. Qaamonni kun dabaree iyyamina xiqqaana hunduu walammeessuudha ormoomee wal sodaachaa miillatti jaqabaarii gaafa guyyaan dukkanaa eegamii keessummeessuudha ammeenyicha gurraacha booriif amilee dhabee xiqqaan guddaa hawwate sodaa humna caallisuun boo'ee yommuu argame dhukkuba addunyaa qabee gara deebii dhoowwate nawaan bayyaannachiisu addunyaadhaaf argame. Haalleluuyaa. Ana nama cubbuusa hunduma isaa baadhatee gobii isaan qoramu. Fuulli isaanii kaleessaa takkicha raawwatee aanatti gurraacha'u. Tokkicha oolaa raaraa guddicha mootii hundaatti dhimma koo kan fudhatee biyya lafaarra dhufe. Na abbaasee biiftuu haaraa sokkee dukkanni guddaan afaan isaatiin dubbatee galmee dura koo cufe. Orma fagoo alaala alagooman firoomne qomoo jireenya alee lookoodhaan na dhiyeesse ajabuun na jaalalaan irratti namume xurii cubbuusa jaala dhiiga san qulqulleesse. Alfii du'aa micciiree kan silaa nagaa ta'u na godhee mootii diinaa nama dadhabaa isaan kooba koo ciree galata faammacha'u akkamittiin jedhiina sababa ga'an qaba. Baduun koo badii badaa balleessaa na balleessuun mucha abaarsaa hodhee akkam badadu beekama. Silaa seenni naa gaddaa miti sadha baqii calleessu muka mammaakisaa godhee ilkaanii natti seeqa. Akkas ture fira koo akkas ture kanan gaafadheen dhabu hin beeku maqaa rakkoo guutuun kan koo dambalii. Firoottana ni qabu jaalleewwan kaloo tokko 99. Abbaan koos naaf jaalala siif jiraachuun sii mala jedhee dhokseen alaala akka jaa nama rarsaa. Anis akka leenca sajala alaan nagaa nan bahee gala ooyiruun keenyas callaa dhangaa lubbuu magarsa. Garuu ana farristuu oolaa quuftuu kana ilaala dhibba keessaa qofaa koo mitiqee ija abbaa koo lafa onaatti beelaaf dhaabaan saafaan dheebuun na eelan gaafan dhabe fala koo nan jedhe wayanaa koo. Dhiiga jibbaataan tufituman dhumarratti nan kufe ofii soorachuun ofii soorata ta'uu dhufe qeerramsii dalgaa gaafa qabe kokkee na qabe du'a salphaa filachuufan dubbachuuf carraa dhabe baddeetti jedhee dhiisuuf garaan isa dadhabe lafa anaaf gamtetti abdiin kun qaqqabe. Haalleluuyaa. Baddeetti jedhee dhiisuuf garaan isa dadhabe lafa anaaf gamtetti abdiin kun qaqqabe. Gaara gubbaatti dhiise 99 obsee amma dhumaatti waa'ee koof kan argamu tokkitti oolaa isaatiin dhufee du'a koololee mirga abbaa isaatiitti ana fudhatee gale.